amma sa'aatii ammaa kana nan jiraadhe kana caala akkanatti tolu akkanarraa bareedu ishee xirxiree lawu kan Itoophiyaa keessa jiraadhe bilbila bakka dhaabuun qabu mallee shaashaa jedhee niga kakalas maashaallah jennee bar alhamdulillah ala kulli hal متوافنا اللي برين أمانة شهادة لما تقبل duraanuu ni beekta akkaan itti sakadachaa ture waan duraan gochuu dhabdee amma godhaa jirta rakkoon kee kana bar wanni hundi guyyaa qabdi gisee rakkoon shamarran keenya kana naafi diin baradhu jedhee quraana guddaa wallahi dhugaadha wallahi sobaa wallahi gaafa ati haadha warraa kiyyaa turte warabbal kaaba summa wallahi rabbiin na harka kitaaba quraanaa guddaa siibitee kuyyoo sitti ta'uu baate jedhee kitaaba karimootii siibitee sibira kaa'ee kitaaba xiqqaa bitee sibira kaa'ee kun hundi ati yeroo fokkee jetta isa biraatiif ittiin fayyadamtu ammoo namni ishii sirra jiru ina waan sila reefu muutii rakkaa'u malee waa takka dhaga'uutti hin jiru simmara ruureen jedhin azala deemtanii إيمان جاتون لان إيمان جاتون قرآن قرأوا بيتشوفون وانت سنسودا ربي قواتي وربي سيجو سيدا أورنمنا تسوكي يلا ما سلامة فران قبضو سيدا قتل مكتوبا قتم تيرتا قتم تيجرتا كاو ناني ركي فتو مراروري dursa duraan godhuu qabdu ila dhagee kaashi waan sila duraan godhuu qabdu amma godhuu maal faayidaati qabdu mee faayidaa mina ani yoo sanis ka argite onni hundi yeroo qabdi mi onti rabbi yeroo qabdi kanaafuu ansiif sinaddarra heesaa ini lama pakai berisi pore yo ati Qur'ana buufne taana mo mashallah wandi wali ke sanna khali te ya tkasi ki sasona khali te deftena fodumu ha usi billah min ash-shaytan irji rabbi fatati rabbi tama bira rabbi ti awas male amara garulal waan bode isin sheno sin godina yero makamu echar anin be kam ijolle bayen anafati adabo ki yetti dhufanii natti dubbatu garuu ofii isaaniitiif wallahi amma ijoollee sadii jechaadha kan dhuftee keessaan narrabsitu gaafa tasgabbeessee keessaan gaafadhu jaarsa kiyya jaarsa isaaniitti ijoolluma harsiiti sanuu sadeenu wallahi jaarsa isaaniitti hojii kaawwan eegaa addabaa ajjii hangeenyi kaan eegaa addabaa amata takka kaan eegaa addabaa jaarsa isiitti hojii miidiyuma qofarran baasanii beekadhu wallahi kaan eegaa addabaa ajjii suudirraa dalagatanii wajjin galanii biyya dhaqanii biyyatti addaan ba'an dhimma manaarratti ijoollee baay'ee laal argite kaan dhimma maasirratti ofiifuu jireenya isaanii keessa hin jirre jireenya keenyaaf booyu sarara koon qabu waan nu jaalataniif haa jennu garuu Alzimmi kiyyaaf keeka miidiyaa irratti baaseef atillee gaafa adda baane abbaa barbaadde hojii deemtee footoo ka'uu dandeessa. Anis abbaa barbaadde hojii deemee footoo ka'uu danda'a. Gaafa kana anaafatti rakkoon kiyya akkanatti hin qabanne keetillee akkasitti hin qabanne gosan qaba warraan qaba. Warraaf gosa kiyya kana keessatti gaafa ati abbaa beetee hojii footoo kaate amma deemte namni maal naan jedhu sadiin asmaana kana deemila taappellaa achis argite footoo kaate jedhu. Maaliif waliin hin jiru? Asmaana kana deemtee mattaaxafa takka jiru. Akkuma keessa Gasseni la tappella amma kana mali lamma taran jiru magarisa samawi isa sani mattaaxafa jiru guddicho iyyan qajeechu sani akkana gaggaragalaa achi bira no achi ma dhufu jirra no achi senet kino iso kana la senet kana asmana kana gasseni agar bakkem kana anda mattaaxafan biraan jirtu sammale thank you Shemiati agalato mkashti ababu nakena guys ababu akana jata eno torayo annat thank you galato ababu namni bra guys ayyam galato maawon kesano
Lo kaleeti yaamara kadee gurgura isaan kana garuu wal geetti waan ta'eef yoo gurguree filee rakkoon qabu uummata kan naafiyyee maay aboo takkitti ija takkalleetti sinii dabala kalee takkaaf ija takka eebba sinii godhe jetti sinii eebbise. Oh my god hayati ollanti ya ruuhi. Nasa gandummaa wallahi baay'inni ijoollee harargee bicha tana jala jirtu wallahi ammallee indoon baay'inni ijoollee harargeetii walii galaan fiqir yoonu lijoochi bannaati kadiiri wallolta yaanii kaa gandummaa hin qabne wallahi. Abbo bilbila kee kana si harkaa fuudhanii taa'i. Bilbila kee kana si harkaa fuutanii fiigin gaddaati jirtu beeki. Wandan jiru maaliif beekame usnurraa yaaboo haa butanii nama naabitu qaba. Jaarsa makiinaa qabu tokko argadhee hante bannaati nama naawoo fudhame raddaatii si godhannoo. Ana deebiin raddaatii si ta'a. Dhugaa rabbi raddaati nu taata. Wallahi billahi raddaatii mitiiti. Akka makiinaa kee jira jaanuun dhaabbatu wallahi malee akkuma gaafa ati markaba bittu ani xayyaara akka bitu beeki gaafa ati xayyaara bitu awwanna sanaa olii maarki yookaan gurbaa elimaaksan jaamsan bira deemee akka tolchisiisu beeki. La hawla quwwata illa billah rabbi si yaa godhuma jedha laata tana du'aayi masiif godhaa beekte. La namni kamuu zarseem jaanii faranjii. Boole maganaanya kasi allan dabu. Betu atuudha maawariiti abu. Anu finfinnee nama caala beekaa anche. Gocha guut. Wallahi bilbili kun nama raraatiiti. Bilbila kee kana akkanatti ol qaqqabaan deemni. Maa rakkoo qabaree yoo naawitte sonoo jaartiti ya duriiti jetteetuma na yaadatta. Lubbu dhiifamaa bittasaasee lubbu jedhe. Yaadannoo ina yaaddeen beektu. Naafiti jiraatu lubtu. Aboo mata fikirii kana maal abbaa kiyyaa seeta. Ilmi dhiiraa jechuun jechaadha. Ilmi dhiiraa jechuudha. Warabbal kaaba. Dubartii gaafa waliin jirtan wallaahi wabillahi dhaggeeffadha. Dubartii gaafa waliin jirtan waa hunda isii nyaata qofaa miti dhugaatii qofaa miti uffata bituu fi qofaa miti. Dhaggeeffadhu wallahi dhugaa isinii maa dhaggeeffadha. Dubartuma kamuu haa taatu gaafa waliin jirtan dalaguma kamuu haa taatu dalagaa teessan jabeessinaan wallahi jaalala afaanii pippip yellam fishkaa taatee hafta yoo ati dhaggeeffadhu ilmi dhiiraa wallahi eenyumaa waa ta'u dubartiin bifa keetitti isin haajamtu waan harkineesi ammas waan harkaa jiruusi dubartiin maal ka'itti hin haajamtu gaafa waliin jirtu dalagaate keessattuu ta'a halkanii jedhee si baabaa fi dhaggeeffadhu saniin booda addunyaa tunguutuun dhuftee nama sanii raasii murraa yoo siin jette abadan hin dandeessu takkitti tana qabaddu naa ta'e dubartii Oromoo qofa sitti hin fakkaatin keessattuu dubartiin Oromoo garbummaa hunda dhiiratti oofsiti dhaggeeffadhu. Dubartiin Oromoo gabrummaa wayyaaneetii fi gabrummaa onni hunda dhiiratti jaarsisitti oofsiti. Xiqqishoo tuqaan dandeessu. Dhageessi wallahi xiqqish birilleen akka birilleeti hayi fiifuu miskiititti tanaati ifa kaabbatti. Miskiina duuraati akka addee ajaa'ibaa kana ofirraan dandeessu dhalaa Oromoo. Maaliif gabrummaa mootummoota dabranii hunda sitti oofsiti. Argite? Kanaafuu